qabeenya borbaaduutiin dhaloota yoo kuffistee beekumsa keessa hamaa hamma ifaa waaqarraatti ol baaftee yoo mul'iftee an garuu si dideera waan hunda keen barbaadu nadhisi biyya lafaa innan abdiidhaan eegu gooftaa mootii mootota Yesus koonaa dhufaa an garuu si dideera waan hunda keen barbaadu nadhisi biyya lafaa innan abdiidhaan eegu gooftaa mootii mootota Yesus koonaa dhufaa biyyi lafa kan komti an fedhu bu'aasaa inni yoo barbaaduuf jiru mallaaf godha qabeenyisaa anaaf kana hawwiikoo rastaanaan boonisi guyyaan hundumaan eeggadha anaaf dhufa Yesuusi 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 biyyi lafa kan komti an fedhu bu'aasaa inni yoo barbaaduuf jiru mallaaf godha qabeenyisaa anaaf kana hawwiikoo rastaanaan boonisi guyyaan hundumaan eeggadha anaaf dhufa Yesuusi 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 duumessa ulfinaa anaaf dhufa Yesuusi ergamoota marfamee anaaf dhufa Yesuusi qulqulloota waliini anaaf dhufa Yesuusi simana nuyi solbaanee anaaf dhufa Yesuusi anaaf dhufa Yesuusi anaaf dhufa Yesuusi anaaf dhufa Yesuusi anaaf dhufa